Achi siqee dhaabbadhee si'a 30 miti 40 iyyuu ka'ee isinii ta'a. Maquma qorataan dhaafttan isinummaa. Siqi akka si arginutti guutummaa kee arguu barbaanna. Achi siqi. Mul'attu siqi achi. Hin ga'u kaa boodatu hin ga'u baar. Loonii namni na jalaa laala ka. Tu atu rakkoo qabda dhugaa. No, no, no. Adabbii ni adabne. Nani naafa namni na jalaa laalti. No, asii hin mul'atin. Hey, hey, calm down. Qixaatii jijjiirraa ishee qixaatii dhiisaa bakka. Uummanni jaba baastee ilaalti bara. Zurrii ussiisuu. Uummanni rakkadhe dhugaa Waaqayyo. Mucaan maal haa taatu jiru? Anam waaqni dhugaa lafa. Qixaatii. Qo'ati amma immoo adellam in argan malee hin argatanii wanta akkan sitti hima. Har'a iddoo cidhaayyuu kun akkanumatti bareeddee oolte, eenyu akka laale, eenyu akka ishii dhiise waa argite qabda. Ati immoo qorataan maal jechuudha? Ijoolleen keenya bara screenshot godhatanii mucaa dumbushee loomii fakkaattu kana screenshot godhatanii suuraa si of cinaa kaa'anii wajjin rafu bara hin danda'amu kun. Bishaan burcuqqoo jaarsa duraa sana dhugi. Akkas hin Kalas ta'a. ofii diddanii qixaatii hanqaxxamuuf ka'e. No. Ofii diddanii. Waa laman jaalatanii bakka gaamba maal si wayya qorata. No, adabamuun dirqama, adabamuun dirqama, never. Okay. Birciqqoo fudhadhee. Guys, tap tap godha. Maal raftan? Keessa lachuutu rakkoo. Naaf ilaaluu fi bari ijoollee wallahi waraabbachuu fi bari. Maal godhan? Qoran maal godhan mee natti himi. Maal godhan? Mooni an kanaa gadi miti la, kanaa gadi miti, akka namni isi ka asuma keessa baay'ee ija lamaan ilaaluun fedhu. Yoo akkasitti ilaalan rakkoo hin qabu, ija tokkoon. Dhugaa Rabbi atis ishiinis tokkuma kanuma akka waliitiin. Lammata har'aa kaasee gidduu keessan hin seenu. Akka barbaaddan wal godhaa. Asii immoo garbummaa jala hin jireettee nutti hin boo'in. Bakka dhumateera. Ana koo jaalaluma isiiti barkaan gabrummaa jala na galche dhugaa Bakka dubbachuu. Garbummaa itti tamacha'e miti, jiraadhu jireenya keessan. Hojii keessan immoo addaan hin kutina, akkanumaan isin hin jedhu. Abshir, addaan hin kun utuu isin hin dhufin hin dubbadha. Hojii abadan addaan hin kun, abshir, abadan. Dubbachuu qabdu fixeera. Biqiltuun kun naa Situ murteessa. Biqiltuu hin Yoo kun kan kanas. kiyyaa na bidoo kee deemeeraati murteessi ana shuuda kan. Baga si bilooke, baga deeme. Walitti nu araarsite naan baga deeme naan jetta. Baga deeme, baga deeme. Ergasii yeroon sii dawwalee wooma walalooti jedhe, busy jedha silkiin kee. Amma lammata busy jedhu iyyuu bara. Dhugaa walitti nu araarsuu qabdaati yoo dhuguma hiriyummaa. Dhaga'i. Mooni. Wayye. Burcuqqoon kun bataami guddaadha. Isa kana sadi dhugu. Xiqqishuun dhabe barbaade. Biqoo 10nuu na dhugan jenne. Kun guddaadha, baay'ee guddaadha, wallahi laaziim. Xiqqoo. Isa 10 dhudhu sana bara isa 10 dhudhu sana wannoo gochuu qabda. Burcuqqoon xiqqaa garasii. Wallahi kun baay'ee guddaa. Laala, bishaan kana gimmaashi ilaala, hin guunne iyyuu. Yookaan kanumaan isinii dhugu. Isa ja'a. Maaliin irra dooktoriin hammaama keessa bulchuu deemsiisa. Oh my God. Waa ati na dhayxaa hammaam ofii dhaqadhaami. Laalaa isheen mana fincaanii beektu maaliif? Mana keessaan qaba, akka kan kee asii kun meetira 200 keessa deemee dhaqadhu ani amma mana keessaan qaba, mana keessaan achi baama. Isiin hin deemtu, waan akkanaatiif waliin beektu. Wanta hin jaalladheef kanumaan. Anatu balleesse. Gargaaruu laata? 6 miti 10 godhii dhufu. Gargaaruu. Gargaari dhaqi gargaara. Ati ila ati lama ati asii sadii dhugi ishiin sadii haa dhugdu ja'a ta'a. Wallahi deemi qorataa warra balkaa badeemi qorataa sadi dhugan sadi dhugaa. Kai. Narraa fagoo jira. Naa qaxxam deemi. Sadi naa dhugan sadi dhugaa. Yalla. Ababa afur namni gargaraa. As taa'ee afurii dhugee ka'e bara. Yalla ishi dhagee fidee dhufa kun. Burcuqqoo sadi ati dhugee. Si'uma kophaa kee dhugde. Deemi dhugi qorataa afurii bishaan. Family abaaboo. Mootii onnee koo naaf jedhi kan. Mootii onnee koo deemi bishaan burcuqqoo sadi dhugi. Yaasara. Dhagee Jechi kun siin jedhamee naannoo dhuguu qaba. Lama kan dhageessee hin beeku been deemi. Qoy tokko haa dabaltu. Jecha namaan Tokko dabaltu. dhageenye. Okay. Mootii onnee koo. Waa fayyadin fiigini. Sa'aatii carraa argate kanattuu fayyadan. Mootii onnee koo jedhaa jedhu. Moonii. Dhugi. Burcuqqoon kun baay'ee guddaadha. Wallaahi. Dhugi maashaallah bismillah jedhi iji namaas ilaalaa. Guys, copy link godhame, copy link. Wallaahi baay'ee Waan guddaadha. akka copy link godhaa jirtan. Gaariidha nda'um har'a dadhabaa Copy link godhame wal faana. Ammaa booda jechuudha biqoon jedha bifa. Ammaa booda qorataan garbummaa jala jira jedhee nutti dubbannaan hin dhageenye tokko jedhe. Copy link godhaa, guys. Baci. Maali? Maali godhani? Maaliif arginee bara rakkoo jiru amma hubannee bara ani dura sitti ture innoo rakkoo qaba. Namni na jalaa ilaala na jalaa fudhata atis kanuma rakkatteeti kan dubarri maqaa isaa na jalaa dhayini namni hin ilaaliin harkaan qabatiin jettu atis rakkatteeti. Inni gara Isaa ol baasee zirzirii guutuu gadi lafa lafuuf malee comment namoota dhiirota babbareedan naa barreessu screenshotuudha. Maal keetidhaan irra erga. Comment hunda ol baasaa jechuudha. Lammataan isitti hin dubbadhu bakka. Akka barbaadde wal godha. FB like ni mul'ataami. FB like gattuqee akkas gubbaa gadi kan jiru. Hunda isaa mallattoo gaafii kan love naa kaan jechuudha. Irra caala FB kee jiran love naa kaan warroonni ijoolleen dhiirotaa. Love kana guutuu isaa mallattoo gaafii gaafata akka waan kana hundattan heerumu. Gubaa keessaatiin beektu ati gubbama kanaan haasa'i. Waan gubbaa kanaa qofa waan asirratti inni. Ala waaqa dhugaatu ka'iitii moonee fi qucci bidiitii 30. Dhugeen dhufe, dhugeen dhufe, dhugeen dhufe. Wallaahi billaahi hin ta'u. Hin ta'u, arguu qabna dhuguu kee. Wallaahi hin ta'u. Yoo. Mee burcuqqoon. Baay'ee dhuguuti. Anis sin gargaara abshir. Kunoo anis sin Wayii gargaara. moonee. Tokko dhugi ati. Kunoo Nu yaaddeeti ofii dheebotteeti. Nan quufi. Wallahi baay'een dhugi as taa'e. Inee. Miskiina tiyaa. Na feesiste. Itti dambee. Alan isa ishii yaadee dhugaa rabbishiif jedhee dhuguu ofii jetteeti yaan jettu. Qorataa dhugi. Maal godhanni lafa qaqqabee ol qabe buus. Kunoo sii fixeedha. Burcuqqoo itti dabaltee fi itti Yalla. Si yallaa itti bariisan adabamaafii jiru. Humna moo gahi sii fana sii jecha bar. Inna anaaf jecha koo marsii dhugi sin jedhanii marsii na walii dhuguu qabdi. Laa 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 nu godha. Aya mee dura bishaan dhugi. Kama bishaan dhugi marziitti illee lufa. Wallahi fuul na ta'eera gaa. Yalla ati lama dhugi. Sadii dhugee bar afuriin dhugaa fixee bar. Lama malee dhugde. Lama qofa dhugde. Lama dhugde maali? Meeqa dhugde bifaan? Tokko si hafa. Ani tokko dhugee tokko kun jira sun kun baay'ee guddaa burcuqqoon. An tokko dhugeera waan ta'eef inni sadii, afur, shan, tokko An ta'a. sadaffaadha. Ay miskiinota rabbi. Akkas. Akkas. Okay. Har'a barimeessitu misirroo fakkaata. Argaan jiru, argaan jiru, argaan jiru bishaan. Wallaahi bishaan. Burcuqqoo malee waa. Wallaahi. Qaba Ah, okay. wallaahi qaba. Hamaama waliin deemtanii. Rakkoo qabu. Gaa isiin no, isiin fincaatu bar. Kanaa kan jaalladhe iyyuu bar waan biraatiif miti, mana fincaanii hin deemtu. Sorry. Isan naa fincaan. Waan badaan nu haasofsiisin asirratti. Wayinii, Wallaahi wayinii. waa dubbadhee walirra gara bina eegi. Har'a raajii qabdi. Mooni. Kosii hafagaa. Habibti na ajjeesuuf moo? Ababa afur guys. Ababa afur nama garaa garaa. Sanuu guuttee dhugaan jirtu bar. Wallaahi. Lama tafee gaasitti Ababa bita. afur nan gargaara. Wannoo bira. Qorataa bira dhaqa. Qorataa bira deemaa guys. Qorataa bira. Bas. Qorataa biratti. Maammee mugee galatoomaa, galatoomaa. Maaltu an agarree nama manaa guutee galatoomaa. Abdiyyee. Falmataa, falmataa, falmataa. Galatoomaa dhugaa rabbi. Soddaa maqaan waamanii. Rahamaa. Devil, Sorry, devil guys. soddaa. Wallahi sorry, dhiifamu. Dhugaa ati bakka kanatti natti dhuguma bar. Galatoomii jiraadhu. Oh my God. Thank you. Guys, namoota isaan gabrii kanarra fayyadamaati namoota saballa. Haa qaxxamu yaanillee moonii fi Mugee boom boom. Galatoomaa dhugaa rabbi. Thank you so much. Galatoomi mugee. Nuuf jiraadhu. Mooneetii fi mooneet akka namuu maquma iyyuu dhoofne godhame namoota isaanii ba'an. እንዴ ቆይ akkasumatti natti garagaltaa biiftu. Ani bar Mugee galatoomi. Kallattii fi qabsiisee gidduu kee. Kan mubeen si kenne sun garuma kee deebi'a. Kan mubee anchi wayini qorataa dhageessee taa dheengadda dubbadhu. Guys, tap tap. Maal maal? Eessa turte ati dheengadda gaafa gastii banatti? Abbaa jaalala. Mana kee gorsaan turre isaan. Maal gorsarree? Mugee. Beenuu galee mana gaarii kee ho'ifadhu dheensi gorsaa ture moo hin turre? Beenuu qorataa biratti deeme dheesi gorsaa ture moo hin turre? Inni moo? Maal qorataa bira deemaree jaarsummaa ganda keenya kennate, gandi keenya asiin guutuun dubbataa ture. Guutuun mubee waan murteessaa ture waan si garrabu. Mubeetti fuudhu, mubeen lamman, mubeen mana lammataa si fuudhuudhaa moo? Mubee osoo amara na haasofsiise. Arsiin guutuun jaalate isin jedhee bara. Arsiin guutuun jaalate. Nu jaalanneerredha. Mubaarikiin namni jibbu dhugaan dhaggeeffadhu. Mubaarikiin namni jibbu hin jiru bar. Dhugaa dubbachuuf mooni. Tap tapii godha guys. Ituu ila isii miti isatiin fuudhuuf malee namni mubee soddaa godhachuu fi intala heerumte isatiin fuudhuuf malee tarii abbaa manaa jalaa baasee kenna. Mubaarik nama garraamii dhugaa dubbachuuf keessaan namni beeku keessattuu. Habiibi laal mooni nuyyuu jechuu gastii kana keessa Abdiin jira, Haydar jira, Saalim jira, ijoolleen ganda keenya garasii dhufte jechuudha. Guutuun isaanii Huseeniin tokko as keessa taa'ee u'u jedha beektaa, u'u jedhamatti qorataa walii irra qabsaa irra jedha. Isaan mute qabadudha. Inni ammoo mala beekaa beektaa. Huseeniin suniin boca hin lola yaani hin jarjara. Mubaarak immoo mute banataatu maal jecha takkatti dubbataa yookaan comment arsoomni qarsoomadha. Arsiin kenna tuni dubbiidhaani kan nama luka jala xalaftu jechuudha. Nuyi jedhan waan nu jaalanne intalli keenya jaalachuu hin qabdu Mubaarakii kennineedha. Amma mee mubeedha, mubeen baay'izawee otoo dhugaa rabbii ta'eef gaarii ture. Garuu inni Aduun ana hawwa Mubaarikii. Ituun obboleettii tokkoon qaba utuun kenneefii soddaa ta'e fedhee nama bara. Wallaahi isa dhugaa. Obboleettii kee miti ka hawwi maal taate? Kana wal kan biraati. Wanni isiniin jedhu amma adabadhaatii maali adabadhaatii jechuudha. Adabadhaatii. Namni hin jaallatan jaalala nama adda qaba sii galee. Wayyee. Miti rakkoon qabu inni kan mubee rakkoon qabu amma kan keetiif kan ifaan godhadhu. Bakka walii shakkii kan qilleensa irratti walii biiftuudha kan inni namni biraa. Dura waadaanaa seensisaa jalqaba. Freedomiin sii kennaa. Maal waadaa namaatiin waadaa manaa namaatiif manni kan ta'e hoogganamaa ati sammuu keetiin hoogganuu hin dandeenye. Jechuun waadaan egaa Oromoon tokko jedhani mitiire. Tokko Qorataa yeroo waan amma jedhu. Sammuu Okay, nan sobee jedhi. Ofii Nan sobee jedhi waan amma jedhu. keetiin mana kee ajajuu kana itti bari jecha namaa irratti hundooftee miti kan mana kan kee uffattu. Okay. Akka gootanii. Okay, dhaggeeffadhu. Waadaa waa biraa miti bar. Waadaa waa biraa miti. Isa konkolaataa keessa kaameraa kaa'uu, isa kaantaanamuun si buusa itti sana, isa mana keessatti siidha jette sana dhiifama naan jedhi bas. Bakka atis bakka dhiifama jedhiiniiti jireenya keessan sirreeffadhaa nikaa godhadhaa walitti sinaa jaalatu atis dhugaa qabdaa innis dhugaa qabaa isin lachanuu keessan jaalalumatu anan mana argee bara biiftuu qofa. Ani ka dhiifamaa rakkoon qabu gaa'es. Rakkoon qabu dhiifamni rakkoon qabu salphaadha. Qo'ee jireenya isaa waan namni ajajeen malee bakka boru yoo deemiiti mana kan kee gaazeetti rafa rafiiti kibiriititti qabsiise illee ittuma qabsiise jechuu bar. Kanuma namni masakke masakkamaara bar. Lakki biifaa dhiisati waa'ee namaa dhiisati amma gara. No, jireenyi dhuunfaa miidiyaadhaan waliin qabatu. Social mediaan social mediaadha. Isinii wanti mari'atu yoo jiraate asirra dhufanii isinii waliin qofa kolfanii taphachuudha malee waan mana keessaa asirratti haasa'u. Adabbii ajaa'ibaa kenni. Adabbii ajaa'ibaa kenni. Namootamu. 4000 si moore 4600. Tijjammaar ila dhagayi waa'ee ammaa jettee irratti qorataa. Waa'ee dhiifamaa waa'ee kaameraa jechuu tokkoffaa. Kaameraan kaa'amu jiru ka sammuu kan kee keessa ati kaameraa uf keettee yookiin sammuu kan kee dhageenyaan kaameraa oduu makiinaa keessaa miti kallacha keetti illee dhahee wanti ansirraa godhu jiru tokko jedhu qoosaadha. Lammaffaa kan mana keessatti sitti qullubuu naan jedhu sun illee sun caaltu Mansuurii malee aanaa miti yommuu waan akkasii illee hin beeknu lama jedhan sijjaammaa si qoosee si qaxxir jecha namaatiif fayyadamtee waan namni siin jedhu qofaan okay jedhaa hin deebiin guyyaa tokko namni qilee si buusuu danda'a. Kun dhaamsa namoomaati. Kan namaan hin deemuti amma adaban. Ati namaan deemta 100% ati namaan deemta waan namni Tole ana si adabas. Yeroo harka kee yeroo 50 ol fuutee qorata abbaa ilmaan koo ja'an gara fuula dura qorata abbaa ilmaan koo ja'an gara fuula dura. Barree homa ilmaan ja'anii kana dhiisuu inni hin torbumallee hin gootu. No. Yookaan torban kun yookaan shani gadi hir'isu. Abbaa ilmaan ja'an kiyya fuuldura qofa jedhama jennaan. Dhiira sadiif durba sadii. Dhiira sadiif durba sadii nama waan ta'eef akkasitti ol fuutee Abbaa jirti. ta'e jahan gara fuulduraa kana namni gizee hunda sagalee kan kee walumaa waraabbatee gasi guyyaa rabbii uume guutuu. Ayyee tokko jedhi. Qorataa jette achii kaate. Yoon si malee nama biraatti heerume gaafumaan heerumu abbaan manaa koo aduu jette kan. Qorataa yoon si malee nama biraatti heerume abbaan manaa koo gaafuma na fuudhu haa du'u jette. Yoo si malee nama biraa ta'e. Eshi. Sadaffaa. Lammaffaa. Sadaffaa. Sila biqiltuun taphataa jirtu biqiltuun maal bicha baay'isa. Mooni tadabi. Mooni tadabi ati tokko ta'a.